Sodaa tokko malee waan kana gochaan jira. Seenaa obboleetti keenya isinii qooda. Baay'een keessan seenaa akkasii natti hin ergina. Seenaa garmalee safuu cabsu natti hin ergina yeroo isiniin jiru. Keessaa illee baay'een keessan barreessitanii maal rakkoo qaba miidiyaa irra oolchaa jirta waan ta'eef kun rakkoo qabu jettan baay'ee keessantu jira. Garuu waan akkasii sirriitti guutummaa guutuutti miidiyaa irra isinii oolchuu baadhus xiqqoo miidiyaa irra isinii oolchaa. Akkuma isiniin jee yeroo keessaa seenaa keessan hambisu baay'een keessan natti aartanii jirtanii keessaa hambistee maali jettanii. Yeroo baay'ee viidiyoo keessatti nin dubbadha. Seenaa jajjabaa akkasii warri qabdan keessaafuu seenaa naannoo sa'aatii tokko ta'uu daqiiqaa 20-30 kan fudhatu ta'ee immoo irratti garmalee safuu kan cabsu yoo ta'e warra dhiiraa kan akka gammachiis tashoomee jira. Namoota baay'eetu jira. Isaanitti ergachuu dandeessu isiniin jennaan atiyyuu seenaa qilleensa irra oolchuu jirta. Maal rakkoo qaba jettan baay'ee keessantu jira. Walumaa galatti seenaa kana tampileelii gubbaa yookaas immoo mata duree irratti isiniif barreessa. Maaliif guutummaatti irra haasa'uu hin danda'u. Viidiyoo isinitti tole laayikii gochuu hin dagatina. Asumaan gara seenaatti. Wanta akkanaa ilma namaa kamiyyuu hojjeta jedhee osoo hin taane mucayyoo waliin hojjennu tokko waggaa 2 waliin jiraannee yeroo isheen gara biyyaa galtu anis fiilmii ilaalu waan adda addaatti yeroon goru dhugaa dubbachuuf waan ilmi namaa takka argee hin beekne anis arguu yeroon eegalu duraan mucayyoo faana waan jiraannuuf waan baalagee gadi fageenyaan isheenis waan hin jaalannes dhugaa dubbachuuf isheen nama amantii isheetti baay'ee cimaa waan taateef wanta baalagee gonkumaa ilaaluu waan hin barbaanneef haa ta'u malee ani garuu ergi isheen galtee wanta baalagee fiilmii fedhii namatti kakaasu ergan ilaaluu jalqabee naannoo waggaa 5 ergin fixee booda ani ijoollee 2 qaba abbaa manaas nama qabu waan ta'eef dhugaa dubbachuuf anarraa wanti kun hin eegamu mitiire anis fiilmii ilaalaa waan hin taane baraa inumaa karaa rabbiin uume osoo hin taane akkaataa aadaa ilmi namaa dubbachuu hin dandeenyetti yeroon fiilmii sana argu anis kanaa booda maalin eegaree ilmi namaa nama tokko malee osoo wal qunnamtiin godhiin kana hojjechaa jira mitiire jechuun anis waan kana yeroon eegalu dhugaa dubbachuuf akka malee hagan jireenya koo of to'achuu dadhabutti yeroo natti tolu anis abbaa manaa koo dagachaa ijoollee koos dagachaa gonkumaa hiriyoota koo guyyaarraan yeroo 2-3 itti daawwalu isaaniinis dagachaa sababiinsaa waan kanatti biizii waan hin ta'eef yoon kushinaa seene daqiiqaa 20 iyyuu hojii hin hojjedhuuti gara sanatti yoo deebi'uu baadhe sammuun koos nagaa hin argatu garuu waan kan arge raawwadhee booda sammuun koos jireenyi koo hundi boqonnaa sirriitti waan argatuuf anis gara sanatti deebi'e guyyaatti yoo xiqqaate jedhe naqa 20 naqa 30 kuniyyuu yoo xiqqaate isiniin jechuu kooti ergan kana baree booda naannoo waggaa 7 biyya Arabaa taa'ee guyyaa tokko gara biyya akkan galu abbaan manaa koo yeroo na gaafatu anis biyya maal fuudhaa qarshii hojjetachuu barbaada abbaa qabeenyaa taanaa umurii koo guutuu asuman taa'aa jedhee yeroon isatti himu innis kuni gonkumaa hin barbaachisu jedhee qabeenya hundaa guuttanne jira waan ta'eef koottuu jedhee yeroo na gaafatu anis gonkumaa gara biyyaatti galu akka hin barbaanne yeroon isatti himu innis akkas taanaan nan fuudha kaa nan komattiini jedhee yeroo na gaafatu anis eeyyeen fuudhii homaa tokko rakkoon qabu ani waan kana inumaa siif hin eeyyamuu akkan gara biyyaa galu fuutes dhiistes wanti kun na ilaallatu jedhee yeroon isatti himu innis naannoo waggaa tokko jaarsummaa natti baasuu maatii koo irraan na kadhachuu yeroo natti ergu anis maatii koo hundaa bilookii godhee isas bilookii godhee naannoo waggaa 4 ergin taa'ee booda abbaan manaa koo akka fuudhe sirriitti waan hin beekuuf anis waggaa 4 booda waan hundumaa quufe mitiire walumaa galatti naannoo waggaa 11 ergin fixee abbaa manaa koo itti daawwaluun bilookii jalaa isa baasee jechuu kooti nan dhufaa galuu barbaade yeroo hin jedhu lakkii ani abbaa mucaa tokkoyyuu ta'eeraa yoo barbaadde qabeenya keessii firaa malee ati gonkumaa haadha manaa naaf hin taatu jedhee yeroo natti himu anis dhugaa dubbachuuf baay'ee tokko aaree akkamitti akkas naan jettaa ati si malee jiraachuu hin danda'u hin jennee lamaan keenya fuudhii nu jiraachisii yeroo isaa jedhu gonkumaa ati jireenya koo keessaa bahuu qabdaa jedhee yeroo natti himu dhugaa dubbachuuf baay'ee rifadhee waan kun ergin waggaa 3 fixee booda naaf galaa dhufeetii haalli jireenyaas haalli abbaa manummaas qarshii ani biyyatti ergaa tures waan kan ergin quufee natti fakkaata anis gonkumaa abbaa manaa koo eessuun qabu jedhee gara maatiitti yeroo deebi'u
Maatiin koos ati isaan barbaadu hin jennee maaliif dhuftee jedhaniiru natti himan. Anis lakkii jireenya kootti galuu barbaada walitti nu araarsaa yeroo hin jedhu abbaan manaa koo kan duraan qabeenya hirattaa kana godhattaa sana godhattaa koottu naan jedhe har'a garuu qabeenyas na biraan qabdu ijoollees na biraan qabdu hinumaayyuu anis hin beeku narraa deeme yeroo inni naan jedhu dhugaa dubbachuuf biyya galee qarshii waggaa 4 of harkaa qaba seetaniire ani ergi waggaa 4 adda baana isa waliin maatii koof ergaa obboleessa koof baajaajii bitaa qarshii yoo fedhe nama gargaaraa yoo fedhe immoo waan fedhiin koo na barbaachisu itti bitachaa akkas godhee waan fixeef qarshii waan tokkollee of harkaa waan hin qabaanneef anis abbaa manaa koo akkuma inni jaarsummaa natti baasaa ture anis jaarsummaa itti baasullee gonkumaa ijoollees na biraa hin qabdu manas na biraa hin qabdu yoo feete ijoollee kee dubbisuu dandeessaa yoo feete immoo fudhattee qilee yookaan mataan dhaabbachuu dandeessa ronaan jedhu anis baay'ee rifadhee dhugaa rabbii ijoollee lama dhabuun nama dhiba mitiire qabeenyoo hortee fiddaatii ijoolleen kulli na xireeffattee ati haadha keenya miti haati keenya ishee kanadha jechuun haadha manaa abbaa manaa koo sirriitti jaalatanii isheenis sirriitti jaalatti walumaa gala inkoo lama kan ishee tokko ijoollee 3 sirriitti guddiftee ijoollee koo alatti yeroon argu yeroo mana barumsaa kan baay'ee nama hawwatuuti maal godhare ijoollee koo fudheen bada yoon jeellee ijoolleen koo gonkumaa nan jaalattu waan ta'eef anis ergin biyya taa'ee naannoo baatii 7 booda ukkuba gonkumaa argee hin beekne gadameessa koo keessatti yeroo ba'u mana akiimii bakki tokkollee osoo nan hafiin magaalaa Finfinnee keessatti qarshii koo ergi of harkaa caracare yookaas ofirraa fixee booda ukkubni gadameessaa kee kun ooppireeshinii biyya alaatti ta'uu qaba. Biyya kana keessatti hin danda'amu hiddi isaa ciccitee yookaas ciramee jira jechuun yeroo natti himan anis maal godhare qabeenya maal qabaatii boohee maraadhee yaa rabbii badiin koo maalii jedhee yeroo rabbiin kadhu badii koo anuu beeka mitiire halkaniif guyyaa imimmaan roobsu maatiin jibbamu ilmoon jibbamu abbaan manaan jibbamu irratti immoo dhukkubni kun na qabachuu dhiphina meeqaan anis bakka kanaa booda duunaaf wayya jedhee bakka namni nan beekne magaala biraatti badee wayyaa koo afadhee yookaas uffata qabu afadhee kadhadhee naannoo waggaa 1 fi baatii 5 ergan kadhadhee booda galata rabbiitiimi rabbiinis akka keenya mitiire dhukkuba biyya alaatti malee hin danda'amu naan jedhan xiqqoo fooyyee naaf argate naaf wayyee anis qarshii kadhachaa ture kana paaspoortiin koo duraanuu hin jiraatii waggaa 5 naaf haaromee waan jiruuf anis biyya alaatti imala koroo taasisu galanni kan rabbiiti naannoo baatii 3 otoon guutiin biyya arabaatti argin deebi'ee booda maal godharee dhukkubni duraan na qabe waan tokkollee naaf fayyuu hin dandeenye maadaamiin koo qarshii ani ji'an argadhu mana kiimii as achi biyya asii biyya achii osoo jettuu rakkoo qaama ishee keessa jiru hin beeknu garuu qaamni ishee keessi miidhamaa guddaa qabaa yaalii ooppireeshinii goonee ilaallaa yeroo isaan naan jedhan rakkoo koo anuu beeka mitiire qaama jettuure ani nama afaan isaa hin dhiifne waan ta'eef waan safuu cabsu jettanis waan hangochaa ture waan baay'ee waan ta'eef ilma namaayyuu waan kana akkan goone sirriitti waan hin beekuuf akka hojii kootti rabbiinuu natti xiqqeesse waan ta'eef maadaamiin koos kanaa booddee maannaaf gootaree gara biyyaa galii ani sin danda'u ati dhukkubsattuudha rabbirraa argadha jedhees mana yaalaa bakka si geessine tokkollee hin jiru yoo feete biyya kee galuu hin dandeessaa yeroo isheen naan jettu. Anis ergi maadaamiin koo gara biyyaatti galtu malee naan jettee waan godhu wallaalee guyyaan halkan natti ta'e halkan guyyaa natti ta'e anis erga biyya galuu filadhee jedheen maadaamiin koo osoo hin argiin halkan naannoo sa'aatii 7tti ijoolleetti daawwaladhee mana sanaa baduun maal naaf godhare ammas ijoolleen seenaa koo geessan warri na beektan sirriitti na beektuuti dhugaa dubbachuuf ijoollee baay'een ati irraa mooftee maal taatee akkanatti rooftaa aga jedhanii ijoollee baay'een na
jibbanitti maal godharee ijoolleen ofirraa na ariitus as achi jechaa biyyuma namaa keessa rakkachaa hin jiraate. An dhugaa dubbachuuf miidiyaatti bahee kadhachuuf akkaataatti miidiyaa banatan waan tokkollee waan hin beekneef haa ta'u malee akkamitti fiilmii ilaaluu bartee naan jechuu waan dandeessaniif dhugaa dubbachuuf fiilmii ofuma koo akkaataatti argadhe rabbi naa beekuuti. An nama kutaa tokkollee barate osoo hin taane garuu fiilmii osoon ilaalaa jiru guyyaa tokko fiilmii waanuma gaarii ilaale achii booda anis waanuma hin taane waan baalagee takkaa yoo ilaaltan ufuma isaa yaa'ee isinii ufa mitiire. Har'a garuu miidiyaa banadhee ittiin kadhachuuyyuu wallaalee rakkadhee mana ijoolleen hin jirre namni kamuu hin jirre ona aramni gatte yookaas ijoolleen gattee keessaa baate gaafii immoo bakka namni hin jirre bakka owwaasha fakkaatu achi keessa bulaa poolisii okachaa akka hin taanetti biyya namaa keessa waan jiruuf namni rabbiin isaaf laaffise waan gargaarii gara biyyaa naa gashu yoon jedhes an nama tokkollee sirriitti waan hin beekneef umurii koo guutuu waan hin taanetti waan hin dabarseef hiriyaa gaarii hin qabu yookaas qarshii gaarii hin qabu meeqa badduun ta'e mitiire. Hamma har'aattillee taa'ee rakkachaa waan hin jiruuf garuu ijoolleen tokko ijoolleemti Oromoo jechuudha qarshii guyyaa tokko naa kennaa daataa itti bitadhu yookaas majjaana baafadhuuti nama siif tole nama naa tole siin jettu qarshii tokko siif haa laattu lama siif haa laattu nama takkallee hin tuffatini beektus wallaaltus kadhu yeroo ijoolleen naan jettu anis maal jedheen kadhaa rabbiin fayyaa guutuu naaf kennee biyyaa na baasee ofii koo harka kootiin of waan hin balleesseef har'a garuu maal jedheen kadha jedheen taa'ee osoo miidiyaa ilaalaa jiru ijoollee seenaa ishee qooddattu waan natti dhufeef anis seenaa koo kana maaf hin qooddanne kan na gargaarullee tarii hin dhibu jechuun seenaa koo waan isinitti himadheef badii koo sirriitti waan hin beekuuf mee isin ijoolleen akka koo tarii waan kana fiilmii ilaalaa jirtan fiilmiin kun naanillee haga qaama koo keessaa raammoon gadi yaa'ee gadameessi koo wal'aansa dhabutti rakkachaa waan hin jiruuf mee isin namoonni akka koo fiilmii waan baalagee saalqunnamtii ilaalaa jirtan dafaa irraa deebi'aan haamsa kootii kanaa booda jireenya addunyaa kanaa qaba jedhee waan tokko siin yaadu garuu lubbuu rabbii yoo baase irra bareeda jedheen guyyaa rabbii eeggachaa jira malee jireenya hin qabu jechuuf biyyatti akka ajaa'ibaatti jireenya gaarii sirriitti nan qaba mana gaariis sirriitti nan qaba ijoollees nan qaba abbaa manaa warqiis nan qaba ture maal godharee ofuma koo ofitti balleessee harka kootiin kana hundaa waan hin godheef nama tokkos rabbis komachaa waan hin jirreef garuu baay'een keessan namni fiilmii ilaalu harka caalu waan natti fakkaatuuf fakkeenyaaf tiktookii keessa yoo deemtan waa'ee fedhii namaa kakaasu achi keessa waan jiruuf dhugaa seetanii waan kana kan ilaalle gonkumaa kuni haamsa kooti seenaan koo baay'ee waan ta'eef garuu mee kana maal gochuu qaba biyya kee gali jettumoo ati duraanuu duuteettaa achumatti du'i jettumoo miidiyaa irratti bahii kadhu jettumoo mee yaada keessan naaf qoodaa ana obboleettii keessan biyya arabaa keessatti rakkachaa jirtu galatoomaa obboleettiin keenya. Akkuma isiniin jee seenaa kana baay'ee isaarraa hambiseen jira sababiin isaa seenaa maaliin akka taatan maaliin akka fayyadamtan maal akka ta'e gaafa miidiyaa irratti baafnu dhaloota booddee ufuuf hin ta'u jechuudha sababiin isaa meeshaa akkasiin kanan godhe waan kana akkana of godhe gaafa jettan ani mataan koo fakkeenyaaf namoota akkasii seenaa baay'ee miidiyaa irra oolchaa ture garuu isayyuu gaabbaan jira sababiin isaa dhaloota booddeef faayidaa hin qabu maaliif namoonni baay'ee waan kana waan gaariidha jedhanii dhaqanii waan kana hojjechuu danda'u garuu namoonni seenaa isaanii qooddatan ani badee jira takkaa cabee jira isin irraa baradhaa jechuudha garuu immoo seenaa akkasii akka kootti akka yaada kootti guutummaa guutuutti duraanillee isinitti himee jira baay'een keessan kan naqeexanillee ni jirtanii seenaa maaliif irraa hambistaa kan jettan ni jirtanii ani yeroo baay'ee deddeebi'ee isinitti himaa sababiin isaa irraa hin baratamu rakkoo keessan irraa isinii qooda malee maaliin akkas akka of gootanii fi gadameessi keessan maaliin akka miidhame dubbachuu hin barbaadu sababiin isaa namoonni baay'een waan faayidaa qabu si'anii itti deemuu waan danda'aniif rakkoo guddaadha kanaafuu meeshaa ittiin of balleessitanii fi maaliin akka gadameessi keessan akka miidhame seenaa irratti hin himatiina maaliif namoota booddee of ijoollee baay'eetu duuba keenya jira ka biyya arabaa faartu ijoollee obboleeyyan keenya ilmoo keenya
waan baay'ee waan ta'eef warra waan kana hin beeknetu jira. Garuu immoo warri dura bade waan kana wajjin badi jechuudha malee namni irraa haa baratu miti jechuudha. Kanaafuu asumaan na uffishaa sababiin isaa namoota baay'een natti aareen hin beeka. Maaliif seenaa koo hambistaa ati faa nama taate ati faa miidiyaa qabdaa kan jeen arrabsi nama baay'ee jira dhugaa dubbachuu fi hinumaa nama sagalee naa qabee na arrabsee jira. Ani garuu yuutuubiin kiyya waan balagee akkasiitu sirriitti irratti gadi fe'ee yookaas immoo sagalee namaa osoo hin fe'ee akka borga nama naa guddatu ni beeka. Ijoollee baay'een kan barreeffama hin beekne sagalee fa'iin kan naa ergantu jira. Garuu faayidaa takka hin qabu. Dhaloota booddeef rakkoodha. Ani dhaloota booddeef yaadeen malee yuutuubii kiyya guddifachuu hin wallaalle. Fakkeenyaaf warri barreeffama wallaaltanii sagaleetiin natti ergitan kun osoon sagalee ol baasee waan baay'ee gaariidha. Namoonni baay'een sagalee keenyayyuu ol baase kan naan jettan ni jirtanii. Kuni garuu dogoggora keessanii. Mucaan tokkoffaa seenaa ajaa'iba natti ergite. Ani garuu akkuma barreeffamaatti dubbisee fi sagalee ishee dhaggeeffadhe. Isheen garuu maaliif sagalee koo dhoksite naan jette dhugaa dubbachuuf gaafa sagalee keessa ol baasuu didu tarii waa isinii miidhe isinitti fakkaachuu danda'a. Garuu dhugaa dubbachuuf isinii mi'uu kiyya miti akka itti naa hubachuu qabdanii. Fakkeenyaaf nama sagalee keessan beekutu jira. Miidiyaa kanarra akkuma beektan nama baay'eetu jira. Obboleessi kee sagalee kee beekuu danda'a. Firri kee lammiin kee biyyi kee sagalee kee beekuu danda'a. Kanaaf sagalee keessa ol baasuu dida dhiifama. Immoo biyya keenya maaf dhiistaa maqaa kiyya maaf dhiistaa kan jette illee ni jirtan keessuma baatanii kana yeroo baay'ee deddeebi'a. Isiniif jecha malee ani yuutuubiin kiyya dhugaa dubbachuuf nama akkasitti sagaleetti akkana ta'an ture akkasii. Seenaa kiyya akkanatti naa himi warri jettan otoon sagalee keessa rikoordii weessuma isin natti ergitan kana yuutuubii kiyyarratti osoo hin fe'ee ijoollee waan akkasii dhaggeeffachuu akka jaalatu sirriitti nan beeka. Garuu isin akkani waan isinii miidhe tokkotti dhugaa dubbachuuf mucayyoon tokkoffaa sirriimatti na arrabsite. Maaliif sagalee kiyya dhiiftee maaliif akkatti dubbistee maaliif akkatti ol baastee naan jette dhugaa dubbachuuf mucayyoon sun guyyaa hin gaddaatti na arrabsitee turte. Garuu waan isiniif jecha malee sagalee keessan ol baasuun narra homaa tokko rakkoo narra hin geessisu. Garuu boru mucaa godhachuu dandeessa. Abbaa manaa godhachuu dandeessa. Jireenya gaarii godhachuu dandeessa. Har'a seenaan koo ol naaf haa ba'u jettanii biyyi kiyya akkasii lammiin kiyya akkasii har'a biyya akkasiin jira. Maqaan kiyya akkasii waan kana meeshaa akkanaatiin akkana ta'e ilmi arabaa akkana warri jettan anatti miti badiin isinitti akka ta'u beekuu qabdanii jechuun na arrabsitaniif rakkoon naaf hin qabaatu. Garuu ani isiniif jecha jechuudha. Gara fuula duraatti seenaa kiyya yoon ergadhe sagalee kiyya waliin ol baasii yoo jettan homaata akka rakkoo hin qaban hin baasa. Sababiin isaa booddee gortanii haaruu keessanirra ol nu baasii sagalee kiyya uummanni naaf haa dhaggeeffatu yoo jettan na bira homaata akka rakkoon hin jiru. Ani isiniif jecha malee dhugaa dubbachuuf yuutuubii kiyyaaf iyyuu sagalee keessan isa ol ba'utu irra gaariidha jechuudha. Kanaafuu seenaa obboleettii keenya warra dhaggeeffattan yaada keessan qooduuf hin dagatina. Bakka dogoggoreetti dhiifama yuutuubii kana laayikii gochuu hin dagatina.